Duraanis yaa mujrimtitti ati garteemi sah nin beekan duraanis ni beeytan urjii waan isin taate tamaam kana qabaannaan abbaa feetiraa diliita. Abbaa feetiraa bakka hin taa'u kana kan kaaniin garteemi asuma taa'ee halaala narraa jiru bakka inni jirutti garteemi akkana dhiiga isaa afaanii funyaanii gaggaragalchee gad naqa irraa. Tamaam arguuf teessan tokko tokkoo isaaniitiin irraa kafalachuudhaaf ta'a. Tokkofaan abalu jee maqaan da'u san gartee isumaaf irraa na quba hin qabne itti seena mana isaa. Mana nin beeka manni barbaachan faru yaani namaan nageessaadha barbaadee mana isaatti hin dhaqu mana isaa kan hin beeku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyya dhufeetiin jira deebiitiin jira. Arra urjiin maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Badeetiin jira haayi. Turtii yeroo dheeraa booda walitti dachaan jira. Arra maaliin qabadee isin deebi'e ni beektan isinillee waan akkas ture alhamdulillah fayyeetiin jira. Gartee fayyaa tana ilmi namaa harkaan qabu rabbi tarkaa qaba. Ani fayyeetiin jira alhamdulillah rabbii kiyyaaf hin galata galcha. Arraan tana jechuu eenyuun isinitti ibsuudhaaf dhufe abdee. Akkasumaan. Abdee. Abdee abdee namni hin beekne hin jiru kan beeknes asumaan ni bartan jeetii yaada. Telefoona illee jechuu erganiif irra dawwalee turee jira. Maaliif akka akka ture hin beeku telefoona mee ammas irratti hin deebisa. Saniifuu daawwattotaaf kabajamtoota kiyyaa irratti dawwaleetiin jira abdii ammaan tanaa miti. Xiqqoo booda yaani daqiiqaa muraasa booda bira hin jiraa naan jee. Haga ammaan tanaa hin dhufne maaliif akka ture hin beeku irratti hin deebisa ammas. Yaani risaalaan irratti dawwal risaalaan irratti barreessa. Maal ta'e dhiiroo? Maaltu isa mudate karaa kanatti? Isaanitti barreessu jira. Daqiiqa ay maal teessa? Risaalallee naan deebisu. Naafillee hin dawwal. Maal? Een? Ana. Seen seen. Haa dhuftee? Jirta. Boo? Maa akka turta? Akkam? Beekiti. Nagaa. Jirta. Maali qoy maal taate qoy? Awwee karaa kana mudate jeen bar wanti achi jira. Kaay. Leesh akka turta qoy? Ara akkanumaan. Akkanumaan. Qoy bar Kaameeraa telefoon kaatee risaalaa sirra taa'u bare sirra bare risaalaan man gartu maali moo bira gee haganatti risaalaa isin deebsu jettee isin jettee Laa risaalaa lafa laalu jirti. biruma ga'e jedheeti. Eh? Sima bira ga'e jedheeti yaa mana bira ga'e maal godhaa isii cinqa jedhe. Ayyee nagaa qabda akka biraa. Sanumaaf nagaa. Akkamas jiru maal fakkaatti? Bareedu wallahi Nagaa qabdan. nagaa Jajjabaattan. alhamdulillah. Kaameeraa kaatee taa'u jirta. Kaameraa barra wayii fi shakkalanii beektaa? Hagan Kaameraa uumama. kana waan shakkaleef Haasni kiyya yaanii nama takka takka faa nama akka jee garaa gubuufi. Maaliif jennaan irra guddaan namaa akka nan gartee miif jibbee akka nan gartee mi uuma hundaa jibbee waa hunda jalaa galee tamaam miidiyaa kanarraas galee mana galu na godhu fedhanii miidiyaa kanarraa hin galu abadan jechuu ganaan garaa isaan guba malee warruma gartee mi akka jechuu naaf naaf hinaaffaa naaf hinaafanii naaf cisa dhabe kana hunda isaanii akka isaan halkanii guyyaa dhaabbatanii gartee mi irriiba dhaban isaan godha. Duraanuu jechuu haasidummaadhaaf Ilmi namaa maal ta'een jaabar jireenya kiyya jireenya isaanii hin ta'u maaliif natti hinaafa magaalaan tun guutuun haasda kiyya an wanni jechuu arraan tanatilleen haga manaa kana bira dhuftu daruuri dhufu qabdaa sin jeer isaanis dawwalaanis cinqu jiruuf akka ati na biratti argamtu maaliif jennaan garaan nama gubuu deema. Tamaam. Ana gaata miidiyaa irraa na galchanii garaa eenyuun gubdare. Eenyu gubdaa? Laa ilmi namaa jechuun maaliif jennaan akka ati gartee kaayyoo kan kee fuulduraa irraanfattee duubatti jettuuf yaalii godhan malee akka namni silaa nama jajjabeessa Nama jechuu nama faayidaa qabu ifi faayidaa hin qaban gaa'e nama faayidaa qabu gartee akka inni faayidaa dhabee mana galu godhan. Maal taanii hin beeku an. Maaliif akka akkana ta'e? Jechuun ilmi namaa kun maal teessa maaliif namaa ciisa dhaba qoy an tana dhibdi. Irra guddaan takka ammaan tana si bira si na biratti harkanimi ganaa koomiin isaan kaasan koomii biraati. Adagaan biraatu si eeggata. Eh? Eeggadhu malee. Adagammaan biraatu si eeggata. Maal jechuun maal? Talaata hedduu qaba ani abdiini. Ayee. Ambar ilmi namaa jechuun an takkaa namaaf jee dubbii namaatiif jee if duuba deebi'ee hin beeku. Inshaa Allah kaayyoo kiyya hin daganne ammallee if duratti malee if duuba hin jiru. Wallahi ofuma duratti deemudha moo hundaayyuu beektaa. Tasfaa irraa muru miti. Egaa Alhamdulillah. kaameeraa nu fuuldura Baga keetti rabbiin akka akkam qaama wal jirtan barseen jenne. jaan amma waa hundaafuu. Ee wallahi. Akka jee eenyu kun ni beektanii? Eenyudha namni kun? Abdiidha. Dhufee jira mana kiyya jira. Hayyee saniifuu maal jettan qoy wanni isin jechuu deemtan maali? Yaada qabdan kaa koomantii jala kaa kan inni isin jiru waan biraa isin hin jiru waan xiqqaa waan isin hin jiru qabu. Maaliif jennaan wallahi bar ajaa'iba natti taate bar yoo inni nammaan tan wanti jee ammas kan eegalte san dhiiste dhiira mujrimtitti minaamin jaa mujrummaa nammaan tan mujrummaa dhuguma sanitti gaa amma yoo karaa dhugaas hin deebine aa mujrummaa ittiin hin boona. Yoo dhugaa feetan ammas warra gartee miidhama akkasitti jechuun na miidhee maal na godhee waan na godhe ni qaba magaalaa kana keessatti jechuun ilmi namaa. Kana hunda ganan takka takkatti na deebi'ee hundi isaanii abalu abalti gartee maqaa isaanii haasaa hundi isaanii irraa dalagee isin garsiisaa ta'a. Arguuf teessan. Inshaallah daawwattotaan hin jiru jira bar. Akka jee ka gartee koomantii hin taane laa dhagaa isiniif hima. Fiidooti isinii taatu laala. Isinii ta'uu baannaan yaada hin taane koomantii dhan kaayina. Dabraa bira Yaani viidiyoo xiqqaa tolka isaatti bira kutaa. Koomantii yaada hin taane nana kaayina. Ani wani narraa tana viidiyoo shakkaleef kaameraa shakkaleef maal ni beektanii warra haga tana dura na miidhaa ture tokko tokkoo isaaniitiin gartee irraa kafalachuu deema. Isin taate urjiin urjiin tan isin garsiiste ammas afaaniin jechuu daran hojii waa nama garsiisti. Hojiin isin garsiisa hagan takka garteemi harkofte isa uumu hundaa. Abdii ati gaafa asita kan kee garteemi nama ati hoo yaani warra akkami warri waa jechuu natti hundi isaanii kiyyaa warra dabaleetiin irraa kafala bakka takkatti. Eenyu faadha? Kiyya kun qallaa egaa obsine. Kee maaltu qallaa? Kiyyaa suutuma. Ayyee. Ani daawwattoota keetiin akkam jirra jirtu ani abdii horoodha isiniin jedhee jira. Nageenya illee hin daganne miira keessa galtee jirti. Bar hedduu takka wallahi waan duraanii hundaan na dura bilik Yaa'u bilik bilik jee bar. warroonni immoo na beektan baduu kiyyaaf baay'ee dhiifama. Xiqqasho haaluma jireenyaa kanatu nama bachiisaa akka isiin miira keessa galtu kanallee anillee miira keessa galuu wallaaleetii miti. Yaa'u amma deebi'ee jira namni mootu miidiyaa kanarraa yeroo bade nagaa argataa yeroo itti deebi'e mootu akkasuma namoota duraan xalaata qabaniin doorfifamaa miire. Kanaafuu ammallee nurraan ooltu fakkaataa roorroon gaafa duraa nurra turte sun hin beeku. Biyaansi nagaa argadhe jedheeti an amma mana kana namni takka hin jiru jedheenii dawwalee gaafadhee mana malee ka dhufe nam takkaan akka walitti hin dhiyaanne isinillee ni beeytanii. Yaa'u ishee argatu kiyyaafillee gammachuu qaba. Ani immoo lubbuun hin jira alhamdulillaahi. Tu mujrimaa irraa fagaadhu siin Abdii jaangala. yeroo keessan kunuu nagaa isinii qaba. Warroonni na yaaddanii warroonni mootu keessan naa dawwaltanii warroonni deebisaa isinii deebisillee kan isin hin deebisinillee asumaanuu akka nagaa qabuu fi galata guddaa akka na biraa qabdan isinii himuu barbaada. Taane mootu waan urjiin jettu mootu kan wajjin ilaallu ta'a akkuma wajjin ilaallu kan ammoo miira keessa galte jirti miira keessa laabayi. La miira keessa jettee Baay'ee na meenumaa ari'u. waan inni raanfadhu hunda na yaadachisiniiti. Tamaam irra hedduu jechuu waan inni raanfadheetu irra guddaadha ni beektaa maaliif jennaan anammaan tana tokko tokko ni jiraami telefoona keessa maali hattuu laate Ayi jechuun maal godheem telefoona chaarjii iyyuu hin qabu maal goota. chaarjii hin qabu atummaanu diina kiyya akka uummata sanirraa takkan sa'aatillee uummata sanirraa isaa waamtan sa'atummaanu. Maa qoy akkamitti akkan na shakkitu ofuma keetiin waamtee mana. Naan telefoona kiyya zamana kana gartee mi akka fara kiyyaa shakkaatiin deema argoon karaa deemu. Wayi Akkas siime. taanaan naannawaa. Laa an amma waa hundi kiyya laa anumaa jabeeffatu xiqqoo fi abbaa jabeeffataa jira. Saniifuu telefoona kiyyas akkuma taphaa gootee jettee yoo kisha kaattee kutteen beekaa yaabu. Sanumaaf. Amma nama shakkuu eegallee jira. Akka karaa deemsu gartee mi. If eegaa yaana kaa maali? Egaa haasitee hedduu qabnaa diina qabnaa magaalaa sana keessa gartee mi. Garuu kanuma akkasii Tubaan diina keetii ree ana bara wanti naa dawwalteef iyyuu wantummaan si amanee mana. Os kaatii fi miira keessa galuu deemta bara. Wayi sadeetti siin jee. Wal lolaniif maaf wal afaan gargalanii jiina. Nuti taphachuu jirra feenes. Akka sana irratti ati fi nagaa qabda. Nagaa wallahi. Jajjabaa. Nagaan irraanfattee bara. Na dubbisteessa? Haadha qallaalii. Oggol seentu waan na dubbise natti fakkaata. Haraa si dubbisee jira. Dhugaa. Wallahi. Amma walumaa galatti akkam beektaa? Abdee. Taakkas jechuun maaliif jennaan? Ammaan tana wani na miidiyaa irraa badeef isaan ilmoo waa hunda haala mijeessu jiran. Maaliif jennaan? Urjii miidiyaa irraa baddee, miidiyaas dhistee, miidiyaa irraa galchinee jaanii warri gartee mi naandaa tanis numa jira warri jechuu afaan na buufanne jira saa 24 urjii miidiyaa irraa galchine gaa minaamin miidiyaa irraa gartee wanni akka miidiyaa irraa galee viidiyoos maree gadhiisuu dhiiseef isinii galee jira isin takka takkatti isin garsa waan hin gartee miidiyaa irraa galeef isin hin garsa. Warri zakkoonis akkasuma helaan ba'u. Tamam. Seerii na godhe hagam takka jechuu anaa tani wallaalchi silaa yaada isaatu galma hin ga'iniif yaada isaatu milkaa'iniif malee inni nama raachee akka nan garteemi shaara olii gad deemee uffata ofirraa facaasee shaarra yaanii qushaasha olii guuree yaanii wanti jiru fedhe inni. Ammoo zakko atillee yaadni kan kee galma siif hin geenye. Tamam. Akkasuma jechuu irra guddaa keessan irra hedduun keessan tokko tokkotti ibbeeytan abalu ati abalu jee maqaa keessan hin dha'u. Tamaam ati ka viidiyoo kiyya ilaalu jirtu kun ibbeeytati. Urjiin nu irraa haftee urjiin nu dhiistee mujrimmaatii gartee mujrimtitti mujrimtitti jettanii isinillee daawwattoota isin arrabsaa turtan. Yaanii koomantiidhaanii mujrimmaatii san ittiin hin boonan. Mujrimmaatii isin itti deebi'e isin hin gartee akkanatti viidiyoo gartee wanna mareef waan biraa takkaafi miti. A miidiyaa irratti as deebi'ee gama miidiyaa deebi'ee jechuun isin garsiisuudhaaf hin banne nin jira. Alhamdulillah rabbiin gartee fayyaa kee naaf haadisu an nin jira. Garuu viidiyoo darga dhiisuu dhiisee miidiyaa kana gubbatti mul'achuu dhiisee mee an numa jira arras borus numa jira inshaallah gartee mi ani kunoo dibichanii gartan ta akkasitti ni gartan gaa duraanis yaa mujrimtitti ati gartee mi sah. Nin beekan duraanis ni beektan urjii waan isin taate tamaam. Kana qabaannaan abbaa feetiraa diliita. Abbaa feetiraa bakka hin taa'u kana kan kaaniin gartee asuma taa'ee halaala narraa jiru bakka inni jirutti gartee akkana dhiiga isaa afaanii funyaanii gaggaragalchee gad naqa irraa. Tamaam arguuf teessan tokko tokko isaaniitiin irraa kafalachuudhaaf ta'a. Tokkoffaan abalu jee maqaan da'u san gartee isumaaf irraa na quba hin qabne itti seena mana isaa. Mana nin beeka manni barbaachan faru yaani namaan nageessaadha barbaadee mana isaatti hin dhaqu mana isaa kan hin beeku. Abalu jee maqaan da'u. Abalu je'ee numa maqaa hin dho'i. Hagan gartee fiidoo irratti akkana kaameraa irratti maree jechuun fiidoo irraa maree kaameraa irra qabee isin garsu takkatti isin gar isin hin garsa. Kan hin je'u san urjiin eenyu baantii jettanii isin illee gartee mi yaada isinitti hin ta'in. Tamaam. Urjii amma miira keessaa bahi. Miira keessaa bahi miti yaa gubadhee dhaabbadhu mee. Kayinan kaameraa Homaan shagar dhufee takkaa fuula fiidoo. gattee jirta. Dhagaye dhagaye siif hin jira. Kayinan takkaa fiidoo hin marin. Fiidoo marutti hin jiru. Wallahi dhuguman baana bara fiidoo marutti hin jiru aniin tun. Akkasi ammoo naaf dhufu jirte oduu nana. Beekadhu hawaasii kan nu qabne malee hawaasii nu dhabdu jira. Tamaam namni hedduun urjiin hay miidiyaarraa baddee jirti kaa miidiyaarraa galchan kaa manatti harka marattee mana taa'u jirti. Maali akkana sodaa namaati gartee miidiyaa kanarraa galee akkasitti fakkaachuu jirti. Dhufeetiin jira kun sodaa namaa takka hin qaban urjiin beektan duraanuu. Mujrimtitti jettanii isin illee arrabsaa turtan. Mujrimummaati ittiin hin boonaan ittiin hin boonaan rasaanaan borus taanaan mujrimummaati ittiin hin boona. Dhugaa feeta? Ati hundaafuu maal seete amma waan dhufneef haasofna malee waa'ee amma daawwattootatti dhaadattuun kanallee anarraa onnoon ta'u. Waan Daawwattoota miti bara. Ka akka jee gartee as jala deemee koomantii hin taane barreessutti ni himu jira malee daawwattoota miti. Dhugaa feeta? Ka waan hin taane barreessu arsaanaan borsaanan fiidootti yeran dhufin. Sitti himen. Mee hundumaafuu taragagga'e jedhee taane yoo taasifnaa gara keessaatiin wayyuu akkas.